Kofosa fuudha jaagaa ammallee mana keessa hin jiraatu. Marco Olivia. Akasmiti maki. Wana isi gahim. Mafasidiza. Sindizo mafasidiza. Kofosa fuudha jaagaa ammallee mana keessa hin jiraatu. Safuudha naan jeena dhugaa hangisee safuudha jangatiin taatee ni qaanfadha saniif safuudha naan jeena please okay. Okay come on Joe. Asipo himbe. Yasiro komandi. Matesa. Yo margine ko ilala jira miti ma kai. Lal akanatti. Okay. Maal sirbatti bani akkasi sirbare usee khayda guddaande. Sirbiani sifan sirba hindi ati tankasakasi ka. Safuudha hinjeina dha bakka. Safuudha mikko. Safusi. Sip sina god one unto was. Abazajut fona na kwarana panulun. Baka shi safu sa to araf safu miti mali. Gardeni sa sani fibar. Anapa kofoni ani sifan sirba tin. Kuni no fadda so okay komti. Maki. Ani sifan sirba ati sachi garagala sit danasan sana danastashi. Kalmati taayitin jaaba kanaati na wonni. Ai warindi barintani rawali. Isiraj. Ante. Asi sachi garagala da sirbunat warindi kai maki. Kai. No isirbu asumatayi sirba. Kama bas Gabir ma fargine renu tima fitine dadine ni male da ya dagi jiddi kai. Ati mira ke sabira karto kusura. Ma fangane ma famba. Gana bu shoptu na gestamo. Ma sab beta. Sab bena nili narao. Ma sab fe. Wai. Pugali maki ko jamari kashi. Akasmiti maki. Wana isi gahim. Mafasidiza. Sindizo mafasidiza. Oh, General, thank you. Naggeeffadhu gaasii wallisuu deema akkamitti taa'ee si wallisa rakkoo miti. Bakka isiniif gaaggisee safuudha jee taa'uu isaanii taphadhus rakkoo miti garuu dhiisaa bira darbaa gaamaadha. Gisee namni tokko kooflees keessa wanni hin jeenaadha uummata tokko isin jaaladha mishii jaala keessaniif malee waan biraati miti. Okay kocho. Sifan sirba. ये दिल वालों सुनने को बेकरार है कहो ना प्यार है ओ दिल वालों दिल मेरा सुनने को बेकरार है कहो ना प्यार चाहत से हम तुमको माकी माली दलालता कोमती दुबु से जुरावा बेका कसेते विजय जके सने लालते टेंगटा माली दा Waan akkas koomantii dubbistu fakkaateetu.
Ana ilaalaa bulta. Maalidha? Amma garuu adabbii sitti jajjabeessa, okay? Kan koo yoom adabamte? Adabamee ammoo. Amma adabamee. Tokko dhufee koomantiidhaan blookiidhaan. Maal galchee? Kottu. Maallaan jedhe seeti tokko koomantiidhaan blookiidhaan uummata fixaa jirteedha. Nama bulook godhutti hin jiru laa nama bulook hin godhisine gorsa bareedaa osoo hin ta'in gorsa isa hamilee cabsee daran balleessuu gorseen jechuudha. Saniifuu nama gizee waan takka jettanii gorsa bareedaa tokko nama gorsaati akki kun akkanaa miti. Akkanatti miti akkasitti miti yoo jettan jecha bareedaa taanaan jecha bareedaan sun isii gammachisee jecha sanii waata hedduu tolchuu dandeessa. Jecha saniin immoo waa hedduu balleessuu dandeessa. Saniifuu akkaataa itti seenaniif akkaataa ittiin seenneetu jira. Gorsiin waanuma jiru garuu gorsa arraba malee haa ta'u. Nama hundaafu ana qofa osoo hin nama hundaafu. Okay? Akka jechuu barbaada minister. Yaada baay'ee gaarii. Maal akka malee gizeen haasa'u na laalte. Gizeen haasa'u jechuudha. Yaada baay'ee gadi fageenya bilchina gadi fageenya ta'ee qabu gadi fageenya uummata biratti galuu qaba. Namoonni tokko rakkoo laalchaa qabu. Caaseffama saaraa keessatti galanii sirraa hunda qabu jechuudha. Yaadichi garuu bilchina qaba. Baay'ee bilchaataadha. Yaadichi bilchaataadha. Gadi fageenyaan boksiin tumamee haasa'u fakkaata. Warri kun hin galleef warra rakkoo laalchaa qaban caaseffama saaraa keessatti illee warri hin galle miidhaa akkasitti fudhan. Waliifillee sagalee ta'uun bareedaadha. Sagalee waliif ta'a. Uummata keenya kan dhumu jiruuf sagalee ta'a. Gargaara. Bikki gargaarsaa amma gargaarsi walii qabamu jira. Kaleessa mana mubaarakitti walii qabamu jira. Uummata keenya kan Harargeetti miidhamu jiru. Kan uummata Somaaleetii waliin walalaa jiru. Cinaaqsan irratti lola guddaa deemu jira. Namoota kumaatamaan madaa'e kan madaa'es yaala hin arganne. Du'es qabrii hin arganne. Awwaalcha hin arganne. Sanumaafuu gargaarsi gurramaa jira waan ta'eef waan qabdaniin akka gargaartan asumaanuu isiniif dabarsinaa. Sababni isaa yoo koflaaf tapha keessa waa dabarsine malee yoo ni dubbanna jennee dhufne namootni hedduun nu laalu. Sababni isaa ilmi namaa ciniif qamu jira. Oromoon akka fakkeenyaaf Oromoon bikka hunda siyaasaa achi deemtu siyaasaa gamana deemtu siyaasaa gamas deemtu gargaarsa gamana deemtu gargaarsa. Ilmi namaa garuu mana madaam dhalaan dubartiin fakkeenyaaf nama gargaartu. Akka malee gargaarsi kan nama gargaaru dubartii qoosinte ijoolleen qeeroonis gargaarsi kan jiru biyyuma Arabaa keessa akka guddaa biyya alaa harki xiqqaa biyya guddaa kan biyyuma kana keessa kan nama gargaaran. Mana hojii jira. Gisee namni hojii hojjete dirqama waan itti bu'aaru barbaada. Sigalee madaamachi nama iyyitii ni beeka. Hojjachin inni hojjedha waan ta'eef mana madaamii. Gisee mana madaam keessa rakkoo osoo hin cinqiin sammuu fataa jechuudha. Bu'aaru barbaadanii bu'aartii keessa garuu ergaa dabarsuu qabna waan ta'eef kana dubbadhee galatumaa. Kunoo inni dhaan bargisee waa'ee qabsoo eegale. Laala asitti dhaabbata. Akkasii fataa jee. Maaliif hin dhufne dhufee sin ture waraaboo na seensuu hin dandeenye kaleessa hojiin ture hojiirraa akkuma galee gastii ergadhe nana garriin isaa gisee meeqee asii irratti illee bilbileen ture maaliif akka ta'e nan galchine nan agarre jeetiin fudhadhe haamatti fudhanne nan agarre jeetiin fudhadhe anis hedduun ture akkasitiin dadhabee waan hin dhufeef hojiirraa hin dhiise yoo har'a jiraate hin dhufu. Okay, waraaboo waan biraa miti. Bika gargaarsi jirutti hafee hin beeku garuu kaleessa hojii qaba ture. Ara bishaan inni fajjeestee. Mallaan jettee maakii koo bishaanan baay'isee. Bishaan sirrii hin jirtu garuu bishaan maaliif akka dhugaa ooltaa? Ani hin beeku. Anaa takkaa bishaan dhugu nagartee? Fuuldura koo jira taanaan hin dhiisu ani nyaata isaa ta'u bishaan. Guys, double tap godhaash.
Thank you waraabuko. Wal dhugaa barchuudhaaf bishaan hedduu dhuida. Dhukkubni wata akka sirran harka wallahi bareedaadha garuu akka malee dhuydare akka malee dabarkun. Waciinsaayyuu qabbaadidhaan jee. Amma fakkeenyaaf achi biqanii deemnee ta'eessa gaarraan fedhe biyyi. Bishooftuu. Amma fakkeenyaaf achi nageessaa miti. Achi bashannanaaf deemna. Fakkeenyaaf hoteela deemna. Akkasuma hoteela deemna. Namni amma juuzii dhuguu jira ala taa'ee. Hoteela maal achi bulla? Abuu dhaggeeffa dhaafita. Achi bulla? Laa isa fuudha wallaahi wabillaa isa fuudha. Isaa fuudhaan siin jee sababa kana dhaabnee bikka biratti eegalla ammas. Akka bargisee kuttee ammas haasawa namaa kukuttee akkasii shaantaa qabatee deemte dubartiin si bira. Deemayyee. Deem. Bakkaayaan. Ishii jedheyyuu naaf hin alaqqasuun. Dhugaadha miti eega namni haasawa gisatti immoo waa'ee fardii fa'aa gisee inni ni as laqqasa. Asuma dhaabbatti dubbiin namni gisee haasawu jiru yoo waa bituu qote tekkin suuqii deeme namni bara haasawu bikka san inni eega dhufa. Dhiisee akka bara haasawu jechuudha. Guyyaa biraa hiifateeti. Ati qubna garaa bittaa sujaan. Isaa dhugaa rabbiiti. Tokko maal jetti seete? Raachuu goddeebi bash godhii kottu maatalee. Daa'imman maaltu godhate? Beeyesus. Jeedhaan dhugaa. Duunee kooflaan dhugaa. Naarrabsiisu. Akka koo nama bishaan dhuguu argitanii beektu. Amma moo ishii jedhee ara namichi iyyuu ishii jedhee naan bo'am akkasumatti dubbattanii ishii jedhee naa bo'am. Maali? Waraabbadhaa warriitu. Nan ko barsiisna warra humantii. Maaki. Barsiisa dansa inni haasa. Abdiin kutaatiin nyaadhu haadhuko dhugi dhibbansa. Garmaa mutolaa jedhee doktor naaf yaade moo raachuu jaalate na raachuu jaaladha jette doktor naaf jaalate ilmooti. Ati garuu nyaayina hafe. Ta'uugin raachuu ta'uugin bifamtaa girriin si qabaataa raachuu. Asli waan kana ni sadiitti mala. Yooma akka ta'een beeku, akkamitti akka ta'een beeku, maaliif akka ta'een beeku. Oromoon gixximii jaalate bakka. Gixximii. Amoon jinni gixximu si haa godhu. Deemna bakka kottu. Bakka qabsoodhaan ma fikirii. Qabsoodhaan. Deemi baay'ee dafa. Raachuun garuu godhe. Bah. Bakka.